Bismillahi Rahmaani Rahiim. Yaa Rabbi tokko nu godhi. Yaa Rabbi tokko nu godhi. Yaa Rabbi adaamni ollaa agamsaa nu godhi yaa Rabbi. Yaa Rabbi bara dhufaa dabraa. Yaa Rabbi imimmaan kan nurraa qoorsi. Yaa Rabbi maleekaa kee nu jalatti ergi nu jabeessi. Yaa Rabbi cinaacha kee nuu ta'i yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ni dandeessa yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi waldaa kanaas waldaa firii jijjiiramu godhi. Yaa Rabbi waldaan daraaree jiraa firiitti godhi. Yaa Rabbi warra gartee if bira dabrees saba isaatiif tahu nu godhe yaa Rabbi yaa Allah. Warra gartee firaa firoottan isaatii tahu nu godhe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Allah. Warra gartee Oromiyaa takkittii tana leellisu godhe yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ni dandeessa yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi beektee bineensa kanatti afaan banee nu afaan deemu kanaas yaa Rabbi waa nurraa dura kaaye. Yaa Rabbi waa nurraa dura kaaye. Yaa Rabbi Oromoo teenya tokko godhi. Yaa Rabbi keessaa alattis tokko nu godhi. Yaa Rabbi tokko nu godhi. Yaa Rabbi tokko nu godhi. Yaa Rabbi tokkummaa ati kanna yaa Rabbi tokko nu godhi. Yaa Rabbi irree nu jabeessi. Yaa Rabbi irree nu jabeessi. Yaa Rabbi ni dandeessa irree nu jabeessi. Yaa Rabbi goota keenya kadheen gaddu du'e sanis rahmata godhiif yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi jannataan qananiis ni dandeessa yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi qabrii isaa caffee jannata afiif qabrii isaa bal'isiif yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi beektee xiqqeenyaan wanni inni godhe khalaas waan guddoodha kana jennee himuu hin dandeenyu. Yaa Rabbi jannataan qananiis, yaa Rabbi jannataan qananiis, yaa Rabbi ni dandeessaa jannataan qananiis, yaa Rabbi kan isaatiif yaa Rabbi yaa Allah. Warra hidhatti hafillee nu gadhiisi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ni dandeessaa, harka kee nu jala qabe, harki kee bal'aadha yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi beeytee hogguus laalle fagoo fakkaatta malee ati nu bira jirtaa yaa Rabbi. Irkannoo nuu ta'e ni dandeessaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi irkannoo nuu ta'e, yaa Rabbi irkannoo nuu ta'e, yaa Rabbi ni dandeessaa nu jabeessi yaa Rabbi yaa Allah. Bi subhaana rabbika رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم مقلب القلوب ثبت قلبنا على دين الإسلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على الإيمان. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على التقوى. لا إلا غفرته، ولا هما إلا فريته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا فقيرا إلا أغنيته. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا يا لك رضا ولنا فيها سلا إلا أنت ويسرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم عاتق رقابنا ورقاب آباؤنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين من النار. اللهم عاتق رقابنا ورقاب آباؤنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين من النار يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا Gargaarsa qeerroo Oromiyaa kan yeroo ammaa yeroo duraatiif Mahammad Abdii Biroosh ture, ammaaf sababa gartee biyya tana keessa gubachuu ilmaan Oromoo ilaalchisee biyya tanarraa karaa gartee biyya adanitti dhiibbaa mootummaatiin deemee jiruuf aan bakka tana bu'uudhaan Badrii Mustafaa Jamaal Mahammad biyya tana keessatti ammaaf durataa waldaa tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa tahee hojjechuu irratti argama. Itti aanaan waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa Ridwaan Mahammad ol kaatee if ibsuu dandeessa. أنا Ridwaan Mahammad Yusuf. Wal barnootumaaf jenneeti malee waan kana walirratti wallaaneessuudhaaf miti. Barreessaa waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa Juneedii ol kaatee if ibsuu dandeessa. Ammaaf Junaydii Abdallaati. Yeroo duraatiif barreessaa kan ture yeroo dheertuudhaaf Abdisamad Ahmed. Abbaa diinagdee sababa rakkoo uumtee hin beekne bakka dalagaa ture fakkaatti. Hamzaa Xaahaa har'aaf hin argamne, abbaan diinagdee waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaadha. Isa. Toohataa waldayaa ammaaf yeroo sanaaf asitti hin argamne, garuu bakka isaa kan ammaan tana jiru Abdusamad Mahammad asitti argama. If ibsuu ni dandeessa. Manguddoo waldaa tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa. Akkasuma ogeessa kaameeraa waldee tumsaaf gargaarsa qeerroo Oromiyaa obbo Abdunaasir Muhammad ibsuu dandeessa. Itti aansee manguddoon Haaruu Afran Qallooti. Kaayyoo fi akeeka waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa. Waan kanarratti kaayyoo fi akeekni waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa jechuun akkuma duraan maqaan isaatii fi waa hundarratti hundaa'etti tokkummaa hawaasa Oromoo irratti jabaatee hojjechuudha tokkoffaa irratti. Miseensota keenyarraa warreen gartee dandeettii adda addaa qaban, fakkeenyaaf ogummaa garaagaraa warra qabu, haa gartee ogummaa dandeettii isaa sanirratti waan san ichitti hawaasatti ifa baasuu hin dandeenye. Artistii haa ta'u, ogummaa gartee waan gartee hawaasa keenya fayyada kan qabu irratti qabanu, dandeettii itti qaban irratti gargaaru. Dirqama seenaan nu gaafatu ifirraa bahuu waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa. Kaayyoo fi akeekni isaa dirqama seenaa nu gaafatu yogguu jennu, fakkeenyaaf biyya tana keessatti rakkataa keenya hedduu as keessatti argama. Waan gartee inni akka bifa gartee hawaasummaatiin rakkoo lammii Oromoo tokkorra yoo dhufte, akka waan gartee hawaasa Oromoo irra guutuurra dhufteetti waldeen tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa hanga danda'ameen bira dhaabbatee ifirraa deebisuu, hawaasa san bira dhaabbachuun dirqama waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaati. Akeeka gartee inni lafa kaayyatee lafaa qabu. Miidhamaa lammii Oromoo taheetu yataamaallee bakka tana keessatti sagantaan duraan lafa jirtu yataamaa dilasillee keessatti ibsachuu baannu, ammaan tana immoo gad fageenyaan biyya tana keessatti rakkinni haala adda addaatu deemaa jira. Obboleeyyan kiyya akka isa warri walitti dhaamman yataamaa naannoo teessan jirtu. Fi dadhabnullee hawaasa Oromootti iyyuun keenya dirqama waan hin hafan qabne. Nuti rakkoo Oromootiif furmaata ta'uun keenya dirqama, waan kana ifirra beeka. Yataamaa nama lammima Oromoo taatee tam naannoo teessanitti rakkinaan argamtu yoo kan gartee ifi nuti gartee waan walii goonuus hin qabnu beeka. Karaa hawaasa asirratti ulaagaaleen miseensummaa waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa gaafattu, ulaagaaleen isaa lammummaan Oromoo ta'uu, waan gartee ammaan tana saba biraa ifin maknee jennu dhuguma san walii himnaa hin qabnu. Lammummaan Oromoo ta'uu, fedhii waa hundaa keessatti namni siif quuqamu nama keeti. Yoo gartee fakkeenyaaf waan takka takka irratti kan ichi yaanee dalayna jennu taate, sabni biraa ida'amuus karaa dalagaa irratti rakkoo wanni biraa wanni fidan jirtu. Ammoo quuqama sabaatiif wanni dhaabbatu lammii Oromoo ta'uu. Asirratti waraqaa irratti hin baafanne ulaagaalee isaa fedhii Oromoof qabaachuu, inni kun dhiibbaalee Oromoo kamuu, dhaabbilee Oromoo waan dhaaba siyaasaa haa ta'e hunda ija takkaan laalu, waldee tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa taatee kanaan dhiibaa ammoo kan deeggartu mirga keeti. Akeeka waldee kana keessatti kanaan mormaa, kanaan deeggaraa, kaayyoo waldaa keessatti wanni kun hin jiraatu ta'a. Akka keessatti. Abbaa fedhe deeggaruu mirga keeti. Ammoo bu'uura waldaa irra dhaabbattee kana maqaa waldaatiin kan achi deeggaruu, kan achi mormuu hin jiru. Hawaasa Oromoo akka hawaasaatti waldayni kun hawaasa. Uummata. Uummanni kun rakkoo uummata keessa dhufte dirqama biyya alaa ta'e, biyya tana keessa ta'e, bifa danda'e humnaan ta'e, sagalee ta'uufii ta'e, qabeenya qabaattee gargaaruu dandeenyaanis haala saniin bira dhaabbachuu dandeenya. Amaanaa waldayaa jabeessuu, heeraa fi seera waldayaa kabajuu, naamusa walii eeguu fi kabajuu, jaalalaan wajjiin deemuu danda'u, hawaasummaa dursanii kabaja kennuu fi wanni beeku biyya tana keessatti nuti isaa akka ilmaan Harargee kanaatti dhiibbaan nuti gartee walirra qabnu hawaasummaa tana. Hawaasummaa irra dhaaba siyaasaa irra deeggara. Ammoo beeku wanni asirratti silaa jabeessuu qabnu hawaasummaan biyya tana keessatti hawaasummaan jabeessuu qabna. Hawaasa fi wal qabuutu dhaabni siyaasaa eessarra dhaabbateeti dhaaba siyaasaa ta'uu danda'a. Hawaasa yoo hawaasa gartee akka keessa jiru kana hin qabne rakkoo hawaasaa kana yoom furre deemtee dhaaba siyaasaa dhaaba siyaasaa rakkoo sanii rakkoo isaa furuu hin dandeessu. Saniifuu dhaaba hawaasummaadhaaf dursanii kabaja kennuufi sagantaa waldayaa hawaasa Oromoo hawaasummaa irratti jajjabeessuu gurmeessuu uummata Oromoodha. Amantii gosaan naannoo fi siyaasaan adda hin fidu. Dhaaba siyaasaa tokkollee hin balaaleffatu garuu seera mootummaa biyya keessa jiru waan waldaa kana keessa miidhaa waldaa irra fiduu dhabu. Hanqina jiru geggeessitoonni walitti dhufee furuu waan kaayyeeffanne tilmaama gaarii qabaachuu fi hojiin argamsiisuu. Akka nama tokkootti hundi keenya dirqama keenya beeynee qixa sirriitiin hojiitti hiikuu. Hojiin tun fakkeenyaaf laafina waldaa kana keessa jiru laafinni kun kabaluuti. Fakkeenyaaf dura taa'atu dadhabina qaba jettee teessee eeguun qabu. Yoo bakka dura taa'aan dadhabina qabutti dura taa'a bakka sanatti dadhabina qaba jettee itti qubalaattee himuun waldaa cimsiti malee waldaa hin laaffiftu bakka sanarratti. Wanni wal komannu hin jirtu bakka tana keessatti namni ifaa bilisa tahee wajjin deemuu danda'u qaba. Bakka hundatti ilmaan Oromoo maraaf ilaalcha gaarii qabaachuu. Kana jechuun waldaa miseensa waldaa kana taatee maqaa hammeenyaa alatti sirraa argamuun namarraa hin barbaachisu. Maaliif nuti akkuma aadaa Oromoottu maqaa hamaa waa ifiin hin feenu. Oromoon isiinuu maqaa gaarii qabaachuu. Teessuma keessatti wal tuttuquu nama tuttuquu irraa fagaachuu. Tuttuqaa amantii, tuttuqaa gosaa fi dhaaba siyaasaa irraa fagaachuu. Adeemsa hojii waldaa keessatti kijiba irraa fagaachuu. Fakkeenyaaf waan waldeen kun hin dalagin dalaga jettee himuu waan hin barbaachifne. Waldaaf qulqullummaan deemuu qabda. Waan waldeen kun dalagees ammaas irraa irriftee himuunis hin barbaachisu. Dhugaa waldaa lafa keessee bira kutuu. Kijiba irraa fagaachuu. Asirratti seera adabbiiti. Nama hayyama malee hafe riyaala 1000 beeku wannummaan takkaa'u seera mataa isii yoo hin qabaanne asiin laafattee asiin jabaattee namni beeku hin jiru jechuudha. Waan kanaaf osoo dhiibbaan ta'in waan waliigaltee waan kana jaalala fedhii walii qabnu sababa Oromoo qabnu duraanis walii dhufu. Adabni kun osoo dhiibbaa wayii hin ta'in jaalala gartee walii qabnu walii adabamuu danda'uu wal agarsiisuun kaayama wanni kun walii akkamiin walii hoogganamnee beekuun isa kana. Namni osoo hin bilbiliin yeroo dabarse yeroo takka haajaan ni jirti. Fakkeenyaaf haajaan sun jiraatte ati bilbiluu qabdu bakki sanirra. Namni itti bilbilamu tiyaanaan durataa waldaa tumsaa fi gargaarsa qeerroo Oromiyaa obbo Ridwaan ni jira. Isarra bilbilamee hayyamni bara akkana waan akkanaatiif yeroo hanganaa ture je'ee beeksisu. Eega waliif hoogganamnee wal jala deemne jechuudha. Namni irra deddeebi'ee teessuma jeeqe riyaala 1500 jeequmsa jechuun fakkeenyaaf bifa dhuunfaa isaa laalchisee wahuma waldaa haa ta'u kiyyamaan taaneedhaan irra deddeebi'ee waldaa kan jeequ taate riyaala 1500. Namni buusii sababa tokko malee yeroo isaa dabarsee adabbii 500 wajjin kafala. Fakkeenyaaf buusii ji'a kanaa ji'a kaanii dabalaa yoo kan deemu taate 500 jala dabalamaa deemti. Sababa tokko malee fedhii waldaa kanaa duraan miseensaaf taatee fi bakka tana keessa jiraatte ammoo yoo kan gartee rakkinni bakkittoo tana keessa jiru taate ibsameeti akkana waan akkanaatiif fakkeenyaaf namni tokko tokko karraatiin isaa guyyaa 15 fa'aa yoo ichi turuu jiru. Buusiin ammoo baatii tana keessa guyyaa 5 fa'aa taate sababa kanaaf ichi kan fagaatu taate. Waan kana if dura ibsachuu qaba. Waan kana eegee ni hojjennaa jennee wal jala yaane ifaa bilisa taane hojjechuudha. Obboleeyyan kiyya, waa hundaafuu galatoomaadha.